akkanaa gootu fatiyaa dhiifama akkanaa gootu dhiifamaan si gaafadha dhiifamaan si gaafadha dhiifama naaf godhi rabbii tokkichaaf jiiti waan nama dura sirratti dalagaa ture san hunda fatiyaa dhiifama naa godhi asumaaniin dhiifama si gaafadha sirroorrisanis fatiyaa sirroorrisanis an si duubaan jira humaa iyyaatin waa takka iyyaatin waa takka hin rakkatin naman qabu jettee fatiyaan kana hunda ani maaltu na gooyise ani namni fatiyaan nama na bira dhaabbate nama na wallaane miila kiyya kana akkasitti na dhaamee dhiiga kiyya san nama baase kan silaa duuhee du'a san jira namni na baase fatiyaadha ani fatiyaa arraas boruus hunoo ani si duubaan jira si wajjiin jira hin rakkatin naman qabu jettee dhalaa hin ayyamin dhalaa mana keetti dhuftee wanneettu mana keetti dhuftee baariin jaaladheettu takka hin ayyamin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh daawwattootaa fi hordoftoota keenya ashama harka fuune jirra jirtu isiniin jecha bakkuma jirtanitti salaamtaan tiyya qilleensarraan balaliitee isin hageessu jecha arraan tana Najjaash maal qabatee dhufe jechuun keessan hin oolamu arragaa wanni niin qabadhee dhufe asumaan fatiyaa dhiifama gaafachuun barbaade fatiyaa dhiifama akkanaaf gootu fatiyaan guyyaa gaarii na biraa qabdi galata guddaa na biraa qabdi akkasumas ani waan san guutuu beekee hin hojjenne gartee namni lubbuu tiyya na baasees namni khaslaa matan na dhaamtu wanti san matan na shukutiin san matan na dhaamtu matan na dhaamtee na deebise miila na dha'ee matan na deebisee na ajjeesuudhaaf khee baarama dura tana baafte isiidha gartee natti iyyitee namaas keessatti na ajjeeftu jettee na baafte dhuguma gartee haa galatoomtu galata guddaadha na biraa qabdii fatiyaan asumaan fatiyaadhaan an dhiifama akkanaaf gootuun barbaada rabbiif jecha gartee baatiin tunis baatii araaramaa keessa waan jirruuf soomanni kunis guyyaa muraasaatu hafee hanga kana keessatti baatiin tun baatii araaramaa waan taateef keessa akka dhiifama naa gootu gaafadhaa fatiyaan nama yeroo hamtuu yeroo nan rakkoo keessa ture san yeroo nan dhaamee rakkoo keessa ture miilli kiyya hundi madaa qabu san mana akimatti na bira dhaabbatte hospitaalatti gartee rakkattee makiinaa hunda qabsiiftee maallaqa bakka irrattis na wallaante kanumaafu asumaan galatoomiin jaanii ani amma booda gartee nama si tuqu hunda an si cinaan dhaabbadda roorrootee hunda fatiyaa an si biraan jira ammoo nama kana hunda amantee yaabaati nama kana amanuu guddiftaa fatiyaa nama kana hunda amantee fitti hin dhiyeessin an siifin hima amantee fitti hin dhiyeessini dhalaa keessaa'u dhalaan tun ati miskiinettee rifattaa fi dhalaan miskiinummaa hin qabdu ati miskiinaa namni kun gartee laf bilbilee dhufee baasaabooraaf baafadhettee deemtii jetteeti amantee dhalaa mana kee fidda hin amanin nama jaaladhu malee hin amaninii dhalaa takkallee firraa arii mana kee ol seenuu ittiin dhiisin dhalaa takkallee jaarsa kee jira muri dhalaa onnee dhaban sombaan nama dusaa'ette oromoon ati fitti nusin fatiyaa fitti nusinii dhalaa an sibiraan jira dhalaa cabaqii birraa manaa baase anamma booda roorroote takka hin danda'u tumi dhalaa tumiiti onnadhuuti dhalaa birraa tumii mana keeti cabaqii gayyaase dhalaa fitti nusin yoo abbaan iyyee ollaan dirmataa jette oromoon fitti nusinii dhalaan tun yoo namni biraa dhalaan biraa duuba jiraattellee dhalaa birallee anaatuu sii dabala fatiyaa anaatu itti sii dabala dhalaa gakkeessee firraa dhorkite dhalaa wanni niin an sii dhaamu kanuma keessatti dhalaan
jaarsaqee sirraa fudhachuu hin hayyamin obsa keetu tana godhe amma duraa'u wanni amma duraa'u kana siffide obsa ati qabdu sabrii ati qabdu ammaan tana obsitee dhalaan hunoo ammaas deebitee Faatumaan deebitee ammaas daraartuu bira kuttee Faatumaan baarsirraa fudhachuu deemti. Hin hayyamin ati an nama gaarii ta'uu keetiin si arke illaa naguma jaarsa jaartii bishaan tokkorraa uume jaan malee ati gaarii wallaahi baanirraa namni gaarii an si iyyeetiin itti amana namni irra gaarii si iyyeetiin itti amana namni irra gaarii yoo gartee Faatumaan tunis si jalaa hafuu diddi ammaas yoo tana ustee ati sabbartee ustee booda tabiraas si duubaan dhufa waan irra haate hin beekne baarii dhalaa waan muka inni dhalaa irra haate kana hin beekne dhalaan nama silaa lafa jiru nama biraa hajaartii hin qabne hin feetu harsa qabu kanaatu bultii beekaa hajaartii qabu kanaatu bultii beekaa kanaan nama bulchaa jetteeti bahar barbaadu jirti dhalaan ati bakka dhalaan akkana bahar barbaadu tanatti hin hayyamin isiin hin dubbattuu jettee dhalaan sirratti waan akkanaa oolti tanan hayyamin an tana arraas boruus an si duubaan jira nadhoo akkana dhaabtana guututtiyan si jalaa hin mura dhalaa biraa si dabaleetiin dhalaan si wajjin haa cafaytu fatiyaan naman qabdu jaaniiti dhalaan fatiyaan naman qabdu jaaniiti nama tokko hin beektu jaaniiti magaalaa keetti sirroorrisuu feeti dhalaan sirroorrisuu feeti kanumaafuu ati sodaa hangan takka idduuba hin dhaamatini waa takka sodaatini ani gama kiyyaan laal yoo duraanillee na namanne wanni itti na amantu ani alhamdulillahi siin na biraa dhaabbate galata keessaniitu na biraa galanni keessan yoon du'ee'u hin irraanfadhu guyyaan ati gartee baar na dhee na cinaa dhaabbattee mana hakimaatti hospitaala gartee na bira dhaabbattee na wallaantee itti rakkattee akkasini cinaa dhaabbatan an guyyaa saniitu na biraa hin banne namni guyyaa namaa hin beekne namaa miti oromoon namni guyyaa namaa hin beekne namaa miteet dhuguma akkasumas guyyaa bareeda na biraa qabda guyyaa gaarii na biraa qabda guyyaa badii hin qabne guyyaa seenaa qabdu ani siiniin deemu jira amma siinii wallaanamee miilaan ammaan tan akkana deddeemu jira ani fatiyaa siiniin wallaanamee akkanatti deemee nageetee fayyaatee deemu jira alhamdulillahi rabbiif galanni haa ga'u miilla kiyya kanin akkasitti dhaamesaniis ani siiniin ol ka'ee hanganaa'u deeme malee silaa hin deemu ture akkaan ati iyyitee naa iyyitee dirmattee nama najjeeftu as keetti najjeeftu mucaan as keetti najjeeftu jetteeni baariin nabaaftee lubbuuti gana bitti siin lubbuuti gana bitti an siiniin hangaan amma jiru kanaa'u jiraadde fatiyaa sii fi rabbii tokkichaaniin aseegi an silaa asin eegu akkaan dhaamesan akkatti dhiigni kiyyasan narraa bee agartee jirta fatiyaa dhiiga kiyyasan kanarraa bee dhaamee dhiigni kiyyasan sun narraa bee an san hunda beekee hin daleyne namaan na daleysiise silaa akkammaa kanatti hangas takka gaariidha fatiyaan nama rakkoo namaa hin feene ta'uu kee kana arke akkasuttuu sirratti yaadu namticha shayxaana saniitu akka sirra na yaachise waan san hunda nu goote namtichi shayxaanni dhabama isaa haa godhu bakka irraan baane geessitee daraartuu fi baar bakka irraan baane geessanii baga geessan wallaahi baga geessan laal eega isaan achi geessan eega isaan namticha shayxaana achi geessan magaalaan guutuun nagee taate nagayaan jiraachuu jirti magaalaan guutuun nagayaa fayyaanii dalagattee bobbaatee galu jirti kanumaafuu namticha shayxaana san baga rabbiin nurraa hidhe baatii shayxaanni keessa hidhamu tanaa waan ni beeku
baatuma shayxaan keessa dhabatana baariitu na wallaanee akkaan gartee nama keessatti idaamu na godhee baar na godhee ati ammoo Fatiyaan galata guddaa na biraa qabda guyyaa dhumii hin qabne guyyaa badii hin qabne na biraa qabda wallaansa kiyya san keessatti akkasi narra rakkattee dararamtee itti as geesse kanumaafuu galata guddaadha gootee jetteeti daraartuuf hayyamte deebitee daraartuuf hayyamte jettee dhalaan biraa asiin Faaxumaan san dhufti hin hayyamin tana antana sirroorrisaniis Fatiyaa sirroorrisaniis an si duubaan jira humaa hin yaadin waa takka hin rakkatin naman qabu jettee Fatiyaan kana hunda ani maaltu na gooyise ani namni Fatiyaan nama na bira dhaabbate nama na wallaane miila kiyya kana akkasitti na dhaamee dhiiga kiyya san nama baase kan silaa duuqee du'a san jira namni na baase Fatiyaadha ani Fatiyaa arraas boruus hunoo ani si duubaan jira si wajjin jira hin rakkatin naman qabu jettee dhalaa hin hayyamin dhalaa mana keessa dhuftee wanneettu mana keessa dhuftee baariin jaaladheettu takka na hayyaminii ani si wajjin jira arraas boruus si wajjin jira dhalaa ta si dabaleetiin Fatiyaan naman qabdu jettee yoo anilleen dhiiratee si wajjin dhalaa tumsuun narraa hin fakkaanne dhalaa biraa hedduu si dabaleetiin dhalaan biraa hedduun jaarsa kee jira akkasii murtu siifiin godha tana aaddiin si seena ono amma immoo dhiifama akkanaa gootu Fatiyaa dhiifama akkanaa gootu dhiifamaan si gaafadha dhiifama naaf godhi rabbii tokkichaaf jiiti waan nama dura sirratti dalagaa ture san hunda Fatiyaa dhiifama naa godhi asumaaniin dhiifama si gaafadha kanumaafuu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh isin jaa hangaan viidiyoo biraa qabadhee